رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ضل سحاب. وتهيأوا لتصبر ومشقة، فأجور من صبروا بغير حساب. الله يجزي الصائمين لأنهم من أجله سخروا بكل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم، أكرم بباب الصوم في الأبواب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, barnoonni keenya ibsa Ramadaanaa kutaa 11ti. Kutaa 11 irra jirra. Barnoota Ramadaanaa keessattis ibsa yani Ramadaanaa irraa namni soomana keessa bakka meeqa qoodama jenneeti, nama 10 jenne. Waa isaa baruu ka barbaannu, warra soomana irra dirqamaa ka gartee gaa soomana soomanuu qabu, ka soomana irra dirqaman ta'in kana laaluudhaan namni nama 10 jenne. Shan dubbannee bira kunne, shanin nu hafe. Har'a kanarraa qooduma tokko qofa ibsisaa hedduu waan guddaa ta'eef hanguma tokko qaraalee dhaabuu qabna jechuudha. Kanuma jahaffaa qofa. فقال الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، عالم الإسلام شيخ ابن عثيمين، كتاب ساتي اسم رمضان جي خبر رئيس غيستي كنجا: المجلس السابع في طائفة من أقسام الناس في الصيام. Teessumti torbaffaadha namarraa waan hafe ibsuu keessatti kana keessatti ibsinaa jira. Nama gartee gaa soomana Ramadaana keessatti warra mamma dura dubbanne shanan san malee ka hafe kurnarraa gartee gaa shanan boodaa ka hafe kana ibsinaa. Akka kana kunoo akkana jaa دوبا: إخواني obboleeyyan kiyya، قدمنا الكلام على خمسة أقسام من الناس في أحكام الصيام. Obboleeyyan kiyya, qooda namaa kurna sanirraa nama shan dabarsinee jira murtii soomanaa keessatti. أحكام الصيام yogguu jedhan, soomanni gartee gaa isaan irratti dirqama moo dirqamaa miti, kana nama shan ibsa isaanii dabarsine. ونتكلم يعني في هذا المجلس عن طائفة أخرى من تلك الأقسام. As qooda torbaffaa kana keessatti, teessuma torbaffaa keessatti, warra hafee ibsinaa sirratti itti fufuu jiraata. Kanaafuu har'a nuti yoo qooduma tokko warra hafe sanirraa tokko barane ni gaya. Kanaafuu namni gartee gaa kurna sanirraa nama shan dabarsine jenne. فالقسم السادس، qoonni jahaffaadha, namarraa qoonni jahaffaadha، المسافر. Kani ibsa isaa yani barachuu barbaannu, waa'ee Ramadaanaa irraa barachuu barbaannu, soomanni isaa akkamii, ni soomana moo soomanuu ka barachuu barbaannu، المسافر, imaltaawaadha, nama imaltuu deemu. في غير معصية, akka Muslim faanuu baabarakkaa'etti. Imaltuu ogguu jennees kanuma akkanumatti hattuu nama ciratuudhaa deemtu gartee gaa shiftaa gaara ba'ee miti. Kuni duraanuu gartee gaa imaltuun isaatu imaltuu haraami. Ani musaafira jee soomana furuun qabu. Akka kana wanni jennu المسافر, nama imaltuu deemu. Imaltuu namni deemu haala akkam qaba? Maaltu isaa jira? Soomanuu ni gaya? Mosfuruu waajiba moo? Lakki, ibsa isaa haa dhageeffannu. المسافر, namni jahaffaadha kan haala isaa barachuu barbaannu ji'a Ramadaanaati. المسافر, nama imaltuu deemu، إذا لم يقصد بسفره التحيل، إذا لم يقصد بسفره التحيل على الفطر، oggaadha gartee imaltuu sanaan tooftaa kan baafne ta'e, tooftaa baasanii jira. Imaltuun deema jennaan soomani seennaa imaltuu ka'e inni maaliif hanga soomani bahuu kunoo Dubaay jiraata, maali ni nyaata, Dubaay jiraata jettaa jira. Eegaa biyyuma fedhetti haa deemuu hin jaabaan imaltuudha. Maali musaafiraa miti jaanii, bakka kanaatti hin dhufe. Yoo tooftaan qasadinii hin amilinii bisafari tahayyul alal fitri tooftaa baasee gartee imaltummaa tanaan gartee gaa imaltuudhaan je'ee ka daliila fidataa oola. Maaliif? Soomana irraa dheessuudhaaf deemee beeka inni. Yoo warra akkanaa hin ta'in, fa in qasada dhaalika, yoo tooftaa baasee imaltummaa tanaan gartee soomannummaan seennaan dhiisi nurraa achi godaane miti. Maali? Ani soomana isa kana seennaa kanarraa kaasee qishoo bakka biraatti hin deemu deema. Maali? Eh? Soomana kana dadhabe beeki yoo hululuqqata dura bada. Duuba kanaafu ta bira keessa fiddeeni. Kanaafu fayin kunoo akkana jaa fayin qasada dhaalika yoo tooftaa baasuudhaaf ka imaltaa'u taate. Falfixru alayhi haraamun nyaatuun isarratti haraami. Toofta baaftaa miti asii bakka biraa waan feeteen deemi. Imaltuuf fagoo maan dhayne. Kunoo furuun isarratti haraam. Hin nyaatu. Maaliif? Wasiyaamu waajibun alayhi hiina idin. Soomanni isarratti dirqama. Toofta baasee miti ree shari'aa keessatti tooftaan baasin kaate. Yaa musaafiraa lakki an jeeti beeke bakka bira dhaqee biraa dhaqee bashannanuu deema. Gaafa soomanni bahee gale soomanni jiru maas. Yaa imaltuurraa gaafa san gala. La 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 ulama islaamaa waa cufa. Warri tooftaa baasuu tooftaan baasinaa rabbi nama harkaa. Waajiba sirratti yoo kan si keessa jiraate. Fayida lam yaqsid tahayyula hoggaan agartee tooftaa kana hin amilin. Fahuwa mukhayyarun bayna siyaami wal fixri. فإذا لم يقصد التحيل فهو مخير بين الصيام والفطر yoo namuma imaltuun dhugaa sun itti dhufteetuma gartee imaltuu bahuu fedhu ka tooftaa baasuun barbaanne tahe filannaadha qaba jechu waa lama. Kunoo laala imaltuun deemaami waajiba waajibaa sin jaan hay Kunoo filanna qaba. Fedhu ni soomana, fedhu ni fura. Maali fedhu fedhuun? Filanna jechuun akkana kaa. Ahaa. Dhiiroo hoo imaltuu tanaatuu yaani imaltuu fagoodha moo imaltuun gabaabduu fi xiqqishoo jira kaa. Bakkuma gartee imaltu jaan takkaa beeka shari'aa keessatti hangana jechuun hin dhufu. Imaltuu kutee hanguma jaan takka laa. Sawaa'un xaalat muddatu safarihi yaani hammi imaltuu deeme kun gartee dheertuu taatus baatii takkaa baatii waan fedhee waa taatu am qasurat gabaabbattus guyyuma tokkottillee gartee gaa deemee maan galle hay duuba tun imaltu jedhamti xayyaara faan deemaa minami yaa warri xayyaaraan deemus imaltuma jedhamti mee sheekhaa waan juu dhageenya kaa. Yeroon isaa gabaabduu taatus takkaa baatii faa ka taa'u, takkaa bultii 15 ka taa'u jira. Dheertuudha. Takkaa yeroo gabaabduu. Wa sawaa'un kaana safaruhu xaari'an li gharadin. Imaltummaan isaa kunis dhimma isaa takkaa haajaa isaatiif ka guyyaa keessaa dhufe taatus. Abaluutu maarree hin qabne fayyaa hin qabneeti koottaa maarree yoora takkaa abaluu du'e faa jedhanii nama hin yaamani. Ammuma kaatee kutte. Guyyaa keessaa dhufte imaltuu. Am mustamirran hay imaltummaan wali dhaabbattu taatus hoggayyuu musaafiruma. Way namni hoggayyuu musaafiraa ni jira. Namni hoggayyuu musaafiraa akkamitti soomana fura yaa. Gaaf tokko gaduma taa'aami. Mee dhiroo imaltuun wali dhaabbattu taddaan hin cinne ta'a akkami? Gaaf tokko haa taatu malee. Kasaa'iqi xaa'iraatii wa sayyaaraatii ujra. Warra gartee xayyaaraan deemu Oromoon xayyaara jettiin xayyaara jechuun silaa beeki nama konkolaachisaa gartee yani waan namaan deemaniin barartuu saniiti silaa'ee akka afaan Arabatti oofaa san jechu sila xaa'iraa jedhamti ammoo Oromoon xayyaara beekti warra xayyaara oofu akkuma Oromoon beektu dubbanna. Sii galee maa san hin taane hay xayyaara oofu. Shufeerran xayyaaraa maan taane haaya wasayyaaraatiin ujura warra makiinaadhaan dalagatu akkamitti asii kuunoo Torontoo dhaqa biyya tanuma keessa jiranii himanii asii galtu Torontoon imaltuudha Edmonton irraa imaltuudha haaya Abdallah ibnu Umar faan Cinaa sa'aa lafa jedhamtu, miil bakka jedhamtutti yoo nin gad bahe nin gabaabsa jedha salaata imaltu jedhamti. Kanaafuu haya mee bakkuma imaltu jedhamtu asuma Ameerikaa dhayxa kaa. Xayyaarri yeroo gabaaba deemaami. Asuma makiinaan kaatee deemta. Kun warri akkanatti gartee gaa amma xayyaaraan akkasitti kadeemu ta'e kuni warri makiinaadhaan dalagatu xayyaaraatiin ujuraa jedhanii gartee warri makiinaadhaan taaksiidhaan dalagatu warri makiinaa gurguddoodhaan dalagatu asii tan achi deemee addeebi'aa oolu imaltoota beeka. Asii kuunoo bakka fagoo dhaqanii imaltuu deemanii dhufanii achi akkana akkana. Kuni warra imaltuun isaanii waliin dhaabbattu gaafa kam soomanaa hojii kun furu qabaa gaafuma imaltuurraa gartee gattaa'e sanii soomana. Maaltu kana imaltuun dheertuu taatus gabaabduu taatus imaltuu zalaalam waliin dhaabbattu taatus kunula hoggayyuu mustamirran jedhe imaltuu waliin dhaabbattu taatus tun hin taane yoo kajuun dhabu. Warra Sheekh Ibn irra beekuutu lafa guutuudha. Ulamaa gurguddoo irra beekuu isaan. Kuna warri kana dalagatu li'umuumi qawlihi ta'ala daliila kamitti qabdan jedha kunoo waliigala gartee gaa jecha rabbi olaaneeti. ومن كان مريضا dhukkubsataa namni tahe o ala safarin takkaahu imaltuu qabahu namni tahe imaltaawaa yoo fuudhe faciddatu min ayyaamin ukhar guyyaa biroorraa lakkaawwatee haa soomanuu hanga fure san. Warri xayyaara lakkana deemus warri xayyaaraan deemee deemuus kunfaan hin dadhabuu hanga fedhe. Asii akkasuma ta'e dhugee yoo xayyaara namaan kuchiise hoo? Sii galee? Hawa warruma gartee kaa makiinaan dalagu warra gartee ujuraadhaa jennaan nama dubbatte warra makiinaa gartee deemee akkanatti asii fuuloo biyya meeqa deemee warra ganda keessa deemeetuma asiichi deemee as ari'ee as galu kanaaf hin beeku imaltu jenne. Gariin namaa dubbii dhagayeeti bakka buute wallaalee kunoo asii. Kunoo imaltuu jechuu jirra nuti musaafira. Dhageesse makiinaan dalaga jaa taaksiin ganda kana keessa itti deemee as oolee ganda cufa isaa beekaami bakka tana jenne nuti nama imaltuu bahee kunoo shari'aan akkana jetti almusaafiru jenna. Imaltaawa kunoo rabbiin akkana jedha waman kaana mariidan dhukkubsataa namni ta'e walaa safarin fa'iddatu min ayyaamin ukhra yoo gartee imaltuu deemtees dhukkubsataa taatus ganduma teessee imaltuun gaa gandarraa bahanii huuru bakka imaltu jedhamtu ni imaltaawee jedhama bakkumatti ni imaltaawee jedhanii beeku. Kakkasii guyyaa biroo irraa lakkaawwatee haasawamanu gaafuma gartee gattaa'u sani ujuraa isaatiin ka dalagatu kanatti eega ilmaan san nyaachisaa irraa sadaqataa jireenya isaatii hawwatuunis ajaa'ibaa hojii. Kunoo guyyaa biraa irraa lakkaawwatee gaafuma gartee imaltuu isaa irraa bu'e san haasawamanu yuriidu Allahu bikumul yusra rabbiin laafinti isiniin fedha. Egaa namni gartee kana ofii dadhabaa miti odoo juutu mukee meeqaa samiitu dammaqaa miti. Gaafa asii gartee akkasitti itti dhugee sharaaba isaatti dhugee nyaata isaa qajeelatti itti nyaate hin dadhabu. Walaa yuriidu bikumul usra isinirra jabeessuu rabbiin hin fedhu waan jabduu isiniif laaftuu isinii fedha. Waloo kanaaf rabbiin akkasi namayyuu laaffise. Haya edaanuu namni imaltuu deemu imaltuu waliin dhaabbattu taatus bakka tan hubadhaa. Warra xayyaaraan deemee deebi'u deemee deebi'u nama nyaata deemee deebi'u gaafa kana gaafuma gattaa'e jedha. Warra makiinaa akkasii oofus akkasuma. وفي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. حديث بخاري مسلم كيس أنا سبقا رحمه. إرجما ربيتي وجه النتاني فلم يعب السائم على المفطر ولا المفطر على السائم. Odoonuma imaltuu yaanu kun kunoo soomana qaba kun sooya sii nyaata imaltuu bara nam tokko walirratti dheeybeessuu waan ati kamitti la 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 soomana bar soomana ramadaanaati. Kun asuma nyaata dadhaba kun asii gartee akkanumatti soomanaan deema tokko tokko irratti dheeybeessu jechuun maaliif furtu maaliif gartee soomanta kun kaan hin jiru la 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 kunoo akka kana. وفي صحيح مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد أقول همو أكن حديث مسلمي يرون نيادني صحابة النبي عليه الصلاة والسلام أن من وجد قوة نمني هم في الترك وخي جبينيا جباته فرك فسام يوصومني فإن ذلك حسن. خلاص إملت رمضان خيست نمني هم نجلدو قرتي بيلان أولون دندا ديبون أولون دندا جيتشورك صومني humna akkasii qabaannaan suni bareedaadha. Kana yaadanii. ويرون ni yaadan anna man wajada ضعفا namni laafina fitti arke ani rakki soomana kanaan ooluu hin danda'u imaltu yaa'u jiranii bara. فأفطر yoo fure فإن ذلك حسن kunis bareedaadha. Kunoo namni imaltuu deemu akkuma quraana keessa dhufe dhukkubsataanis sanuma. Kunoo furuudha qabaa, imaltulleen ta wali dhaabbattu taatus gabaabduu taatus jenne. Kanarraa bal'isee sheeyni hedduu hime maasiisi. Fa'idaa kaana saahibu sayyaaratil ujuraa jedha. Namni gartee gaa makiinaa akkasitti makiinaadhaan daddalagatee jiraatu yoggaadha ta'e, yashuqqu alayhi sawmu, soomanni kan isarra jabaatu yoo ta'e. Fi ramadaana, ramadaana keessatti, fi safari, imaltuu deemee achi dhaqee dalagatee huunu bakka imaltu jedhan dhaqee gala. Min ajli alharri, oowwaaf jecha, fakki masalan fakkiidhaaf qabbantiinis sanuma kaa. Usmaan biyya qabbanti siidhaatti usmaan biraa jirraami. Oowwaa jecha fakkiidhaaf jedha qabbantiinis sana. Yoo ka isarra jabaatu tahe, fa innahu yu'akhiruhu, soomana isaa san booda aanfata, furee nyaatee, ilaa waqtin yabrudu fiihi aljawwu, gaafa gartee gaa yani qilleensi keessatti qabbanaawu saniin hafateeti yeroo oowwaa san useetuma fureetuma bargaa dalagatuma jira, dalaguma isaarra jira, imaltu deeme immoo akkasi furee bishaan isaa dhugee nyaata isaa nyaatee gaafa yani qabbanti dhufte san achii lafatee, wayatayassaru fiihi siyaamu alayhi, gaafa soomanni isarra laafuun hafateeti kunoo gaafa san soomana. Warri imaltuu deemuus haala akkanaa kanatti jechuudha. Yeroo qabbanaa yoo taate ilmi namaa ka yani oowwa qofaa miti, qabbanalleedhaaf waa nyaatee dhugee yoo jiraate malee hin jiraanne taate, akkasuma gaafa oowwaatti booda aanfachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu kunoo akka kana waa'een gartee gaa nama imaltuu deemu ammaas bal'inaan hafee, maaliif ibsaan ganarra ibsutti haajama. Har'aaf asumarra dhaabna. Ilaa hunaa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyinaa Muhammadin wa ala aalihi.